أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. يا إلما يعقوبي، يا أرتي يعقوبي، اذكروا يا ددا نعمتي تلكية التي أنعمت عليكم. إسي أن سنتو لسنة تلستي أن سنتو لسنة هندقتنا تلكية قالتك يا بيكا جد ربي. وأني فضلتكم على العالمين، أني سنين چالچسي جرا جد ربي. فضلتكم يجون سنين چالچسي على العالمين، عالم زمن كيسنيرا إسن چالچسي جرا عالمي زمانهم جدا علماء إسلاما جر يهوداتي في جر نصاراكن جر غرتني يهودتاتي في كريستيانوني زمن غرتني نبي موسى ارغم سنة ور نبي موسى أمنني كتابك سن أردفن ور نبي سن أردفن زمن سنة كيست أمة زمن سنة آلا ور غرتني إنجيل ارغم نبي عيسى ارغمنان إنجيلين ارغمنان نبي عيسى تمنني إنجيل تجتن ور إنجيلي نجتا عالم زمن جراسا چالو جتشورا. وأني فضلتكم على العالمين جتشون عالم زمن سنان سنچال چسيتو لكنان سنتو لبيكا جد ربي. أرتي يعقوب يوكا إلما يعقوبيني إردي به ربين كينيا يا إلما يعقوبي لكسا أفيادتا iddoo irraa dhuftan kana beekaa jechuun rabbii kun ma'anaan isaadhaa maal kenna jennaan deddeebihee akkana jedheen: naadaahumullahu rabbiin ummata kana ni waame biasmaa'i allaxaafa wa biasmaa'i allayyin, maqaa laafaa maqaa gartaniitiin ammoo Jara ofitti qabu, maqaa gaarummaadhaan jara waamanii jara amansiisuutiin jara waamee akkana jedheen. Maaliif deddeebi'ee tola kana gartanii Rabbiin irratti dubbata jara kana irratti jennaani, wanni gartanii tolli abbootii keessan irratti oolame sun gaafa Qur'aanni kun rasuulatti dhufee alayhi salaatu wassalaam, aayanni kun rasuula irratti buufamee Yahudotaa fi Nasaaraa jara zamana rasuulaatti gaafa dubbatamu, gaafa jara arraa kanattis dubbatamu, jara kanatti miti tolli jalqaba oolame, abbootii jaraatti oolame. Utuu abbootii jaraatti tola oolamuu baatee, abboonni jaraa jiraachuu baatanii ilmaan jiraachuu hin danda'an. Kanaaf tolli abbaa keessanitti oolame sun, tolli abbootii keessan, haadhotii abbootii keessan duraatti oolame, sababaa isin arra jiraachuu kan isinii ta'e haatiif abbaan keessan kaleessa jiraachuudha. Tola sana beekaatii warri rasuula dhaqqabdan sallallahu alaihi wasallam ergaa rasuulaan isin bira gahe kana fudhaa jedheen jechuudha Rabbiin. Wattaquu yawman, wattaquu sodaadhaa, wattaquu eeggadhaa, yawman guyyaa, guyyaa tokko sodaadhaa, guyyattiidhaaf hojjadhaa. Guyyaa tokko sodaadhaa, guyyattii saniif qophaa'a. Guyyattii tokkotu jirti, guyyaa sanii qophaa'a jedha Rabbi. Guyyaan sun guyyaa akkamiiti jennaan, laa tajzii nafsun an nafsin shay'an. Guyyaa gaafa lubbuun tokko lubbuu tokkorraa waa fayyaduu hin dandeenye. Laa tajzii jechuun guyyaa ammallee bakka hin buune, nafsun lubbuun tokko, linafsin lubbuu tokkoof, shay'an waa tokko. Yawman laa tajzii, guyyaa ammallee laa tu'aakhadhu hin qabamne, nafsun lubbuun tokko, linafsin lubbuu tokkoof hin qabamtu, abbaan ofumarraa qabama malee. Kamaa qaala rabbunaa tabaaraka wa ta'aalaa, walaa taziru waaziratun wizra ukhraa. Amma lubbuun dilooftuun tokko dilii ka mataa isiitiif malee dilii nama biraatiif ittiin gaafatamtu akkuma jedhu Rabbiin subhaanallah. Kanaafi laa tajzii nafsun jechuun ma'anaa biraatiin laa tadfa'u nafsun an nafsin shay'a. Gaafa lubbuun tokko deebisuu hin dandeenye, lubbuu tokkorraa omaa deebisuu hin dandeenye. Walaw kaana aban aw kaanat umman aw kaana akhan aw kaanat ukhtan aw kaana ibnan aw kaanat bintan aw kaana zawjan aw kaanat zawjatan. Utuu gartanii abbaa taheellee, usuu haadha taateellee, utuu ilma ta'ellee, osoo intala taateellee, osoo obboleessa ta'ellee, osoo obboleettii ta'ellee, osoo haadha manaaf abbaa manaa taheellee, guyyaa lubbuun tokko lubbuu tokko fayyaduu hin dandeenye. Arra namni tokko gartanii yoo ilmi akka malee hidhame abbaatu falmee irraa baasa. Yoo ilmi akka malee ta'e abbaatu akkatti deebifachuudha amma danda'e yaala. Yoo abbaan dadhabee haati dandeesse, haadhatu gartanii rakkina keessaa baasuu fura. Yoo haati manaa dadhabde abbaa manaa bira dhaabata. Abbaan manaa dadhabe haadha manaa bira dhaabata duniyaa irratti. Laakiin guyyaa sana laa tadfa'u nafsun an nafsin shay'an, ooma tokko walirraa deebisuu hin dandeessu. Lubbuun tokko guyyaa san eeggadhaa jedha Rabbiin. Guyyaan sun jabduudha. Guyyaa saniif qophaa'a. Akkuma Rabbiin aayata biraa keessatti, waltanzur nafsun maa qaddamat lighadin. Lubbuun haa ilaaltu waan boriif guyyattii sani, bor jechuun guyyattii sanidha. Boruu, guyyattii boruu saniif waan hojjattee dabarsite haa ilaaltu lubbuuni jedha Rabbiini. Walaa yuqbalu minhaa shafaa'a. Lubbuttii sanarraa hin qeebalamu manguddummaan. Na wanni tokko manguddummaa dhaabatee fi in kaanat kaafira, yoo lubbuttiin kaafira taate wanni tokko dhaabatee fi jahannama keessaa jaarsummaa dhaabatee baasuu hin danda'u. Idaa kaanat kaafira haadhihi nafsu, nafsittiin kun yoo mormituu taate, yoo kaafira taate, yoo munaafiqummaa aqiidaadhaa irraa osoo hin toobatin duute, Yoo Rabbii wajjiniin osoo waa waammattuu duute, laa tajzii nafsun an nafsin shay'an walaa yuqbalu minhaa shafa'a. Jaarsummaa namni dhaquuf hin jiru, yoo dhaqameefuu hin qeebalamu jechuudha. Jaarsummaa namni Rabbiin bira dhaquuf hin jiru, yoo dhaqameefuu immoo hin qeebalamu. Laa yuqbalu minhaa shafaa'a. Jaarsummaan kamuu isiirraa hin qeebalamu. Isiidhaayyuu hin dhaabatu, dhaabateeyyuu immoo hin qeebalamuuf. Walaa yu'khadhu minhaa cadlun. Irraan fuudhamu ammas minhaa lubbuttii sanirraa cadlun, furiin irraan fuudhamu. Of furtee bahuudhaa yoo siin waa dhiyeessuullee barbaadde irraan fuudhamu. Isiin immoo waan dhiyeessitu hin qabdu. ولو أن للذين كفروا ما ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا لافتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم. أكن جد ربين wanni gartanii lubbuun zaalima taatee shirkiidhaan Rabbitti waaqindeessuudhaan zaalima taatee lubbuun duniyaa irraa deemte tokko, utuu wanni gartanii dachii irratti argamu kun kulliin isaadhaa dhihaateefii jennaan ittiin of furtee jahannama keessaa baatee hin barbaaddi jedha Rabbi. Laakinoo maa tuqubbila minhum, irraan qeebalamuu mutuu siin fiddeeyyuu, isiitu hawwa malee. Lubbuun guyyaa sanii gartanii akkana gaabbuu teessu sanii eeggadhaa. Gaafa sana furiin wooda waan dachii guutuu fi samaayii guutuullee fidde furiin irraan fuudhamee hin furamtu. Wanni isii bakka bu'u hin jiru isii malee. Walaa hum yunsaruuna, hin tumsamuufi jara kana. Warra kanaa hin tumsamu. Wanni tumsuuf hin jiru. Ammallee gartanii abbaa qabeenyaa duniyaatti ta'ee yoo jedhes duniyaan dhaqeen tumsuufi. Abbaa gartanii ilmaanii yoo jajjabaa yoo ta'es ilmaan jajjabaan sun dhaqeen tumsuufi. Inumaahuu gartanii irraa baqataayyuu. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. إنما هو الرابقة تمسو في ديساتي الرايو بقتا جد ربي سبحان الله. إنما هو قرتني ور الرجال اللي ولي تهني قرتني والجالتني باطل الرت كفر الرت والوامان كن عدو بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. إنما هو دين ولي تجد ربي سبحان الله. Kanaaf wanni isaanii tumsun jiru, Rabbiillee isaanii tumsee jahannama keessaa isaan hin baasu warra kufriidhaan duniyaarraa deeman. Kanaaf yaa ortee Yaaquubii, tola nu kaleessa isinitti tolle yaadadha. Adabbii of duratti isin eeggatullee yaadadha. Yoo tola Rabbi kaleessa isinitti toletti amanuu baattan adabbii duratti isin eeggatullee yaadadha. Adabbii guddaa isin eeggataa jedha Rabbi تبارك وتعالى. أما اللي tola kaleessaa gartanii ittoole kana jumlaadhaan dubbatee ala jalqaba. Jumlaadhaan dubbateetu amma immoo maaliin dubbachuu deema Rabbiin subhaanallah? Tafsiilaan adda adda babaasee, adda adda baasee keessaa tokko tokko tola jajjabaa ittoole tokko tokko isaan dhageessisuudhaaf deemaa jira. Maal jedheen? وإذ نجيناكم من آل فرعون. Tola guddaa nuti isinitti tolle keessaa inni jabaan, inni guddaan tokko kan gaafa nuti nagaa isin baafnee san yaadadha. من آل فرعون, fir'aawnaadhaa fi warra gargaartota isaa jalaa gaafa nu nagaa isin baafne. يسومونكم, isin dhandhamsiisaa turan. يسومونكم jechuun isin dhandhamsiisan. سوء العذاب, fokkataa adabbiidha, fokkataa qixaaxaadhaa gartanii isin adaban. Adabbii fokkataa yakka guddaa isin irratti raawwatan. Isin dhandhamsiisan سوء العذاب, fokkataa yakkaadhaa, fokkataa qixaaxaadhaa isin qixaaxan. Maal gochuudhaan? Fokkataa sana keessaa guddaansaa jabaansaa يذبحون أبناءكم, ilmaan keessan dhiiraadhaa gorra'an. يذبحون jechuun shaddaduun kun maal kenneenan deddeebisanii gorra'an. Yuzabbixuuna deddeebisanii gorra'an. Abnaa'akum ilmaan keessan deddeebisanii gorra'an. Wayastahyuuna ni dhiisan. Jiraadhumatti dhiisan. Nisaa'akum dubartoota keessan immoo dhiirota keessan hin gorra'an deddeebisanii dubartoota keessan ammoo jiraadhumatti dhiisan ateessu haa gabroomtu jedhanii dubartiin humna hin qabdu waan ta'eef nu jalaa bahuu hin dandeessu kanaafuu maal gochuu qabna jedhan dubartoonni ateessu hin gabroomfanna akka barbaannetti ittiin jiraanna laakiin dhiira isa humna qabaatee nuun qabu immoo ajjee gorrahamuu qaba jedhanii dhiira keessan gorrahaa turan. Dubartii keessan dhiisanii bira darbaa turan. Wafii dhaalikum akkanatti adabbii jarri akkanatti isin adabaa ture sana keessaa isin baasuun keenya balaa'uun tola min rabbikum rabbii keessanirraa tahe ta'uu beekaa jedhe. Balaa'uun jechuun tola min rabbikum rabbii keessanirraa ta'e. Tola rabbii keessanirraa tahe ta'uu beekaati rabbii keessan gabbaraa jedheen. Caziim tola rabbii isa kam immoo isa guddaa maal wanni amma lubbuun afuu ga'u maaltu jira ree? Wanni amma lubbuudhaan jiraachuu ga'u jiraa maa tola keessa? Kana keessaa rabbi isin baase jedha. Gaafa Nabi Muusaa ergee Nabi Muusaan gartanii Fir'aawunaadhaan falmuu jalqabee baniin ilmaan Israa'eliis namuma akka keessaniiti. Ilmaan Israa'elii gadi nuu dhiisaa gabrummaa keessaa gaafa jedhee falmii jalqabu Nabi Muusaa rabbiin erginaan achirraan ilmaan Yaaqub yookaan Israa'eliyyoonni kan isin bilisa baate Nabi Muusaan ergamuudhaan. Kanaaf balaa'un min rabbikum caziim tola rabbii keessanirraa tahe guddaa jedheen. Balaa jechuun asitti bimacna nicma ma'anaa tola jechuuti. Balaa jechuun ma'anaa tokkoon tola rabbii isa guddaadha jechuudha. Maaltu nagaa isin baasuun kun. والمعنى الثاني حيكا لما فهموا وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وفي ذلكم فرعون أكا كانت إسن قرأي إلمان كيسن قرأي أكا إلمان كيسن ألت هنجران نقول إيه أكا نتسن أدبون يرون إيراكون بلاء من ربكم مكرو جبا رب مان كيسن سنتي مرتسيري sababa rakkoo keessanii jallina keessaniitiif balaa rabbi fir'aawnaa isinitti moosisee ittiin akkana isin godheedha jedhe. Gaafa sana immoo maal ta'a balaan gaafa zabxii irratti deebi'e gorraasuu ta'e ma'anaa mokkoroo jechuuti. Gidiraa jabaadha kun rabbitu isin gidiree akka kanatti jedhe. Kanaaf ma'anaa isa duraa sanatu huwa raajix isa bareedaadha. Tola rabbiiti jechuu sanatu. Akka kana Fir'aawnaa jechuun aalii jechuun maalinni jedhan ulamaan. Aalii jechuun asliin isaa ahliidha jedhan. Ahlii ture haa'iidhaan qara'ama ture. Almuraadu bil'aali nafsu. Almuraadu bil'aali nafsu. Aalii jechuutti kan niyyatame isuma jedhan. Aalii Fir'aawnaa jechuun Fir'aawnaa mataa isaati. Maaliif jennaan jarri kaan gartanii aalii Fir'aawnaa takkana sin godhe warra Fir'aawnaa hordofu takkana sin godhe ka rabbi jedhee Fir'aawnaatu ajaje. Jarri ajaja isaa bakkaan ga'an malee. Kanaaf Fir'aawnaadhuma kan itti gaafatame jechuudha. Achi ka'ee hordoftoota isaatii jechuudha. Fir'aawn jechuun maqaan isaadhaa maalinni? Maqaan Fir'aawnaa jechuudha. Maqaan isaa Fir'aawunni aslimti maqaa isaa Fir'aawna jechuun Waliid jedhan maqaan isaa. Waliid ibni Mus'ab jedhamaa jedhan. Waliid ilma Mus'abii jedhamaa jedhan maqaan isaa. Fir'aawunaani Waliidii Ilma gartanii Mus'abii jedhamaa jedhan. Fir'aawun jechuun maqaa mootii jechuuti, mootii jallaa. Mootii jallaa Misraan moo'e hundaanuu ka jallinaan moo'een Fir'aawnaa jedhamaa jedhan. Akkuma kana Amaaliqaadha gosti isaa. Warra gartanii Gibxi keessaa ta'e Qibxi maqaa jaraatiin waamamti. Gibxi jechuun Fir'aawniyyoota. Warra Fir'aawniyyootaa zarii isaati Gibxi jechuun. Qibxi afaan Arabaatiin. Qibxii jechuudha Fir'aawna zarii Fir'aawnaati. Qibxiin keessaa Qibxiyyoota keessaa balballi isaa immoo Amaaliqaa jedhama. Jarri kuni Amaaliqaa jedhamanii Yaynuunaa jedhamanii maqaa akkanaa qabu. Keessaa Fir'aawnaan Amaaliqaa jedhama. Gosa Amaaliqaa jedhamurraayi. Mootoliin biyya adda addaa maqaa wal fakkaataadhaan waamamaa turan yeroo sanatti. Mootii biyya Faarisiin Kisraa jedhanii waaman. Mootii biyya Gibxiitiin Fir'aawna jedhanii waaman. Mootii biyya Roomaatiin ammoo Qaysar jedhanii waaman. Maqaa jarri wayita sana waamee ittiin beekuun Rabbi Fir'aawnaa waame. Mootii biyya Gibxii yookaan Misraa jechuudha. Mootii biyya Habashaatiin immoo hunda mootii Habashaan irratti shuumameetiin immoo maal jedhama zamana san Najaashii jedhama. Kanaaf maqaa akkana jedhu qabanii jechuudha. Warri gartanii maqaan Fir'aawnaadhaa Qaabuus jedhan ahlal kitaabiyyoonni Qaabuus illee jedhanii waamaniin. Maqaan isaa Waliid ibni Mus'ab ibni Rayyaan. Waliid ilma Mus'abii ilma Rayyaanii jedhama. Abbaa Murraallee jedhamaa jedhan maqaan kabajaa isaa. Abbaa hadhaa jechuudha. Hadhaa jabaa qaba jechuudha. Inni murri jechuun hadhaa jechuudha. Kana turee jechuudha. Inni ilmaanii Nuuhii keessaa eenyutti gala jennaan Amaaliq ibni Laawuz ibni Iram ibni Saam ibni Nuuh alayhi salaam. Saami yookaan Seem warra jedhamanutti galanni. Saam yookaan Saamii fi Haamii fi Yaafit ilmaan isaa sadii. Ilmaan Nuuhii kan caalamiyyiin kun irraa argame Saamii fi Haamii fi eenyu sadaffaan Yaafiti jechuudha. Kana keessaa inni eenyutti gala jedhu akka gartanii Wahbi ibn Munabbih jedhanitti Saamitti galaa jedhan warra Seemiiti jedhan. Akka kana ture jechuudha. Warri gartanii Faarisi jedhan illee jira. Fir'aawniin hiikkaan isaan beekamne afaan Arabaatiin jedhan. Maquma gartanii akka maqaa kabajaa yookaan gartanii maqaa alaaftinnaa isaa maqaa gartanii aangoo isaatiin wal qabatu ka ta'edha malee maqaan kallattiidhaan inni ittiin beekamu hin jiru jedhanii gartanii dubbatu ulamoonni gariini. Egaa adabbiin jabaanii Rabbiin gartanii jara adabaa ture sadarkaa lubbuutti jara adabaa ture jechuudha. Sababaanii inni lubbuudhaan jara adabaa tureefi maal inni? Fir'aawnaan kun ilmaan Israa'ilii maaliif ajjeechaadhaan adabe? Maaf waan biraan goone? Jennaan wakaana Fir'aawnu jedhan. Fir'aawniin kuni akka gartanii hadiisa akka jecha wahiitiin dhufee jirutti ra'a fi manaamihi naaran. Abjuudhaan ciise sababaan inni ilmaan gorra'utti jalqabe rafeetu abjuu isaa keessa waa argee jedhan. Rafee abjuu isaa keessa maal argaa? Naaran kharajat min bayti al-maqdis فأحرقت بيوت مصر. بيت المقدس كيسا من قل فلسطين كيسا جيروسانا كيسا إبد وهيبة إيه manneen Misraa keessa jiru kan warra Qibxiyyootadhaa guba arge. Manneen gartanii Qibxiyyootaa kan warra Misraan keessa jiru Beetel Maqdisii mana qulqulluu sana keessaa bahee ibiddi wayii gubaa arge. Abjuu argee jennaani nama gartanii raagduu gaafate. Kulliin mootiidhaa jedhan gaaliban kulliin mootiidhaa raagduu of jalaa qabdi jedhan. Raagduu yookaan xonqaayii ka jedhamu kana kulliin nama gartanii mootummaa qabdu raagduu of jalaan nabdu jedhan. Achiin amma raagduu kana of jalaa qaba. Fa'uwwilat lahu ru'yaahu abjuun isaa achumaan hiikameefi. Abjuu koo naa hiikaa jedhee raagduutti geeffate jechuudha. Jennaan maal jedhee hiikaaf? Anna mawluudan min banii Israa'iila yansha'u fayakuunu kharaaba mulkihi fayakuunu kharaabu mulkihi alaa yadayhi. Mucaa wahiitu Israa'iliyyoota keessaa dhalata. Mucaa sana irratti mootummaan kee honaa jedheen. Kan mootummaa kee jigsu mucaa Israa'iliyyoota irraa argamudha. Mucaa akkanaa dhalataa ofirraa eegi jedheen. Kanarraa kahee achii waa murteesse. Wanni ijoollee dhiiraa tahee gartanii Israa'iliyyoota irraa dhalatu tokko tokkoon dhiirri dhalannaan haa ajjeefamuu jechuu murteesse. Achiin ilmaan jaraa fixee fixee dubartiin tokko gaafa isiin ulfooftu achumaan milishaa jala kaa'a. Milishaan miindaa guddaa kennaaf fakkaata akkasiin gubboo nyaannee gubbooma nyaattee illee waa biraan dabartu fakkaata. Achiin lamuu milishaan gaafa dubartiin tokko ulfooftu jala teessee eegdi. Gaafa isiin gartanii dubra deesse hin dhiifama. Wayastahyuuna nisaa'akum jechuun isa. Jala taa'amee akkanatti eegama. Utuma eegamuu dhume ilmaan dhiiraa akkuma hin jiraanne tahee jaarsolii qofatti gale. Jaarsolii qofatti galee jennaan jaarsoliin amma Fir'aawnaa bira dhaqan. Nu warri jaarsoliin kun dhumnaan wanni bakka nu bu'u hin jiru. Nummoo gartanii ega dhalli keenya gorra'amaa jiraate yeroo hunda ajjeefamaa jiraate nu banne. Zarima keenya keessaa waa gosa keenya keessaa akkuma waa afu wayii fala nuun dhooftu jedhaniin. Jennaani amma paarlaamaa isaa wajjin taa'ee mari'atee maaltu godhamuu qabaa jedhe. Wanti bara kana dhalate jedhe haa afuu jedhe. Wanti bara dhufu dhalate immoo haa gorra'amu jedhe. Isinii galeem? Wanni barana dhalatu haa afu. Wanni immoo bara dhufu dhalatu haa gorra'amu. Warri bara taanu dhalatu immoo haa afu. Dabaree akka kanatti kabar tokko fixnee kabar tokko hambifnaa jedhe. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله وقد مكروا مكرا ومكرنا مكرا جد ربي. كافرتون نملو نست مل جد ربي. أما قافا كان ولي قلن كان رد. قافا كان رد ولي قلنو برا إجوليني إن قر أمني برا إجولين إلى يول ألتي أفتو هارون ترى نبي هارون عليه السلام برا إجولين أفتو الرؤولي. سني قال بري إجولين بري موسى ندلتو مو برا إجولين قرام ترى أرجعني كانان قافا كان هارون بقى أيام قبا. أما كان موسى رجعني جا فلسا باي جباتي. يا ربي جري سورة قرأت الأجر روت تتأجنا كاتاسا ربي بلسينو هبسا. كانان قرتني موسى برسلا قراسو برسلا بلا قدا كيسة ألته قرو ربين أوه مساتي إيجا لفاني سجاي هاتي بيكسي سجودي أكهاتي المكان تجارة جل جرا جرا جلا بافتي جرومان قدفت. Akkasiin jara jalaa baaftee jarumaan guddiftu Rabbiin haadhaaf haala dhahee Rabbiin manuma jaraatti isa guddise Muusaa alayhi salaam. Akka kana ture jechuudha. Ummanni Qibxiyyoota jabaa akkanaa Israa'el irratti turan. Israa'eliyyoonni gabrummaa keessa turan. Gabrummaan jaraahuu gabrummaa biraatii gadi. Gabrummaa biraa wayya tureyyuu. Gabrummaan biraadhaa jiraachiseetuma gabroonfata kan jaraa amma ruuxii baasutti gabroonfata jechuudha. Akka kanatti tola isinitti tolle kana yaadadhaa jedha Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa. Yuzabbixuunaan kun egaa haala kanaan gorra'u jechuudha. Deddeebisanii deddeebisanii haala kanaan gorra'u. Kanuma keessaa immoo Rabbiin dabareedhaan akka jarri afu kana immoo fala goosiseef jechuudha. Booda immoo gaafa Nabi Muusaan alayhi salaam ergamanuu an arsil maciya banii Israa'iila walaa tucadhibhum jedheen. Ortee Yacquubii ilmaan Israa'iili nu wajjiniin gadi dhiisi malee waan adabuu arra irraa kaasitii irraa dhaabi jedheeni sababaa Nabi Muusaan ergamuutiin Fir'aawnaa jalaa bahan jechuudha jarri. Achi booda wanta jabaa tokkotu ture. Fir'aawnaa wajjinii wal qabanii lola jabaan argamee amma gartanii maal jedhe nabi maal jedhe Fir'aawnaan alayhi la'natullah وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاضرون إن هؤلاء لشرذمة قليلون جرين هم تتين هم تتقوتوا يلقى عليك أنو كيستي هذا ربي نقوتي بيابافنا جتشورتي ورانا ساولتك أبتي يوكا بيابافنا يوكا موغرتني انفتنا جدني ولتك أبني دوتي فتور أمرية فأخرجناهم جد ربين كينيا أتشمان غرتني جربافن من جنات وعيون أشاكلتي جرا كيسا لجين جرا كأنني جرا كيسا فرا موسى باسود أن جربافن جرا فتنة جر غاف جرت مريتني برغنا مغرتني مرسنيتو يوكا فتنة يوكا بيابافن جدنو وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون جرين غنم الكنين فوديتي أمتا ستي أمنتي كان دفي كيدا أبي مالي إسين أردفا ما جرتو جرين أچين أردفا مني أتو جر فرعونان كهين جر موسى فا كأني أكأني بحر غان غافة أكأني بحر غهني جدن فلما رأى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون غاف جر دقني بحر غانو أمني موسى أمني فرعون أبود دان ققبه درانا مو بحري تجرى نققبم نير يا نبي موسى جدني إن معي ربي سيهدين جدين ربي كينا وجنجرا إسا كرا نبوسى جل جدين أتشمر ربي بيكسيس اتقول إيه نبي موسى أن اضرب بعصاك البحر uletti mazirga jirtu kanaan bahrii tuqedheen tuqiidha malee maal bahrii eessa eessa isaa tuquudhuma uleen bahrii dha'u jechuun tuqiidhuma achi nama danda'u caphi godhe kan daariidhuma duubana rabbiin sababaaf hojjechiisa fanfalaqa fakaana kullu firqin kaxawdi alcaziim achumaan rabbi bishaan gogsee isa gadii gaditti hambisee isa olii olitti hambisee gidduu kana maal jedha rabbiin subhaanallah bar jiidha wayii qaba seetanii isin bahriin lamaan gidduu jiidhan godhanne jedhan. Rabbuma nuu hima akka inni jiidhan qabne inni uleen dhahamee addaan ba'e kun akka inni jiidhan qabne maal jedha beektu rabbi watrukil bahra rahwan jedhen. Ayata biraa keessatti yabasan jedha. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa jedhe yabasan. In qoore jechuudha ammuma dhahamee ammoo bahriin inni kun kan akka tabbaatti ijaarame inni kun kan akka tabbaatti tuulamee hafe gidduun kun garuu qooraadha. Yabasan rabbitu qoorina isaa nutti hime beeka. Dhoqqee keessa illee hin deemne jechuudha jarri. Rabbiin hikmaa akkanaa qaba. Hin qoore amma dhaame amma qoore baraa bulee aduun itti bahee miti. Kun hikmaa rabbiiti. Akkanatti bahriin kun gogee jennaan karaan gognaan ba'an jechuudha jarri. وإذ فرقنا بكم البحر Gaafa nu isinii dhoofnee adda isinii baafne sana yaadadha jedha Rabbi. Albahara bahara laga guddaa sana wayita nu addaan isinii dhoofnee jenne sanas yaadadha. Fa'anjaynaakum baharicha keessa isin ceesifnee nagaa isin baafne jedha Rabbi. وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا هلم سنة جل ربي هلم سنة بحر كيس لم سنة آل فرعون فرعون هذا في ورا غرغارتو تيسادة بشان لم سنة جل ربي سبحان الله. وأنتم تنظرون إيجا سنتشي ديمتني فقاتني متيم أتوسي لالتنوتي جل ربي أرجتني utuma isin laaltanuuti jedha Rabbi. Bira jiru jechuudha. Bakka kanatti ajaa'iba Rabbiiti. Nabi Muusaan gaafa dhahanii kahanii Rabbiin gartanii bishaan dhaabee fi ijaaree immoo akka inni walitti deebi'ee immoo ukkaamsutti ijaaru. Ce'anii kahanii jedhan Nabi Muusaan. Gaafa ummanni isaanii cehee raawwatee gama ga'u yaadan jedhan Nabi Muusaan. Uleedhaan immoo dhahanii walitti deebisuu kajeelanii jedhan. Ilmi namaa akka kana kan dhugaa qabu waan keessaa dhufan beeku waan ta'eef wanticha nama dukkanicha keessaa bahe beekutu maalummaa dukkanaa sodaa maalummaa dukkanaa beekatti deebi'ullee sodaata. Nama gabrummaa kaleessaa dhandhamee argetu gabrummaa sichiitiif illee of eeggata akka hin gabroomne. Jennaan egaa maal jedheen beektu Rabbi ala isaan dhahuudhaa jedhanu watrukil bahra rahwan jedheen. Dhiisi bahara banaadhumatti jedheen. Isinii galeem wanti Rabbi itti dhiisi jedheen tola miti bara isaantu dha'uu barbaannaan. Dhiisi jedheen banaadhumatti dhiisi ana beeka akkaataa isaa jedheen. وأزلفنا ثم الآخرين jedha Rabbi. Gaafa Nabi Muusaanii fi ummanni isaanii bahara walakkaa gahanu Fir'aawunaanii fi ummanni isaa immoo dhufanii bishaan irratti qixaaniiru. Jennaan shakkan jedhu warri gartanii mufassirtoota warri Fir'aawunaa wajjinii kun hin shakkanii Fir'aawunaan illee shakkeedhan. Wanti kun tarii eega jalattiin kun ceetee bahariin kun takka akka adda bahee hin beeku nutti deebi'innaa jechuu shakkan jedhan. Jennaan maal jedheen Ibliisi nama fakkaate jaratti miskiina gabarraniif hin banameeyyuu si isa mootii Rabbii olaanaadhaan moo walitti immoo deebi'e jettee sodaattaa ta'e seeni jedheen. Warri gartanii mufassirtoonni gariin ammoo maal jedhanii fardi Fir'aawunaadhaa seenuu didee jedhan. Fardi Fir'aawunaadhaa inni mana keessatti yeroo dheeraa qallabame kun seenuu didee sodaatee jennaani achumaan Jibriili farda dhaltuu fidee dura dhaabeedhaan bishaanichuma keessa. Karichumarra fardi dhaltuun dhuftee dhaabannaani fardattii argee fardattii imimsuudhaa seenedha inni. Lamuu akka waan fardi dhaltuun dura deemtuuti inni numa deemaa numa deemaa. Dhaqee gaafa inni walakkaa gahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa achitti وأغرقنا آل فرعون bishaan limseen. Gaafa lubbuun kokkee gahee qaamni gartanii qaamniif lubbuun gaafa wal gadhiisuu jettu maal jedhamu? آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين جد. سنين قال لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. أبو جبر مان حق أنجرو إذا جرتين بني إسرائيل تمنت نبي موسى تمن سيسي سنة. إذا ملك برمان حق أنجرو أنا مساتي كان مسلمة جد. إذا روحين قرتني باتي جنة في عذاب أدام بريك جد. جنة ربي سبحان الله مال جدان الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين جد. ها أما من تاري أما دونت إسلامان ودوكنا كان أندرا وان دبرسيتي دبرسيتي أما كيسباتي أنا ربكم الأعلى جدت كيسكاتي تورا منما الدو سامتي كن جدان جدت. أكنا قد إني فني فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. أكنان أكا وركان التسين بشان رين ديمو أتك آمني كان كي أكا ريفي كان كي بشان داري بو إيه Namni hundi du'aa kee daawwatee edaa namni an rabbi jedhu du'arraa nafuu akka namni jedhu si goona malee akkanatti sin dhiibnu jedhee rabbi. Litakuuna liman khalfaka aaya warri si booda dhufan akka si daawwatanii rabbiin malee wanti jiruudhaan hafu hin jiru jechuu akka jarri baruuf jedheen. Ammatu Fir'aawnaan gaafa sana achumaan akkuma warra kaanii nyaatame achumaan bade jedhan. Israa'eliyoonni inni rabbii isinumaa warra kaan ficcisiise malee inni iddoo biraatiin ba'ee ganaa dhufa jedhanii eeguu danda'u jedhan. Qibxiyyoonnis immoo warri hafan inni rabbii an rabbi jedheera sila warra kaantu dhume malee inni iddoo biraatiin dhaqee ba'e malee hin duune jechuu danda'u jedhan. Rabbiin hikmaa kanaaf reeffa isaa duniyaa irratti hambisee jechuudha. Balaa guddaarraa akkanatti isin hambifne bahra isinii dhoofne isin ceesifne tola nu isinitti tolle kanallee beekaa jedha Rabbiin. فأخرجناهم من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. أكمي هويرو أكمي كيسا جرى بافني لقى جري أكمي تتك أنني أجرو كيسا جرى بافني وكنوز دلبي قرقر تجرك أبو كيسا جرى بافني جرى رب ومقام كريم jiruu akkamii jiruu kabajaa akkamii keessaa jara baafne jedha Rabbi subhaanallah. Warra bishaanitti dhuman kana. Rabbitu jara baase jira. Sababaa godhee gartanii Muusaa dura baase. Sababaa godhee jara immoo sababni jara aarse haqiiqaa immoo Rabbitti murteesse aariidhaan bahanii dhaqanii akka hin galle tahanii jechuudha. Kanaaf nu tola kana isinitti tolle yaa Yahuudotaa. Tola kana isinitti tolle yaa kiristiyaanotaa yaa nasaarotaa lakkisaa anaa tola akkanaa isinitti tole kana hin ganina. Muhammadiin ergamaa kiyya tahuu beeka. Qur'aanni na biraa buhuu beeka. Itti amanaa jedha Rabbi subhaanallah. Akka kana wa antum tanzuruuna isinumaa ilaalaa jiruu jedha. Zaahirri isaa akkana. والمعنى الثاني معنى براتين مو وأنتم تنظرون بأبصار الاعتبار. إن قلبي كيسنين وما بيكتو إجانا لسان أرقوب أبدانوس معنانا كان جتشو موما إني جنان جدن قلبي الآن بيكتو جنة ملي إجانا أرقاجرتون جنو جدن مفسرتون نقرين سبب نساء إجانا أرقاجراتون جرا جر على سنة شغلي الرجل إنفنا مو إنبانا يوم بيكانو جدن jarras deebi'anii ilaalleedha. Qalbiin isin beeka, qalbiin isin argeera jechuudha jedhan maanaan isaa. Guyyichi Rabbiin nagaa jara baase suni guyyaa kami? Guyyaan gartanii Rabbiin nagaa jara baase suni ji'a Muharramii gaafa 9 halkan manaa bahanii jedhan. Gaafa 10 bahriirra gahanii jedhan. Gaafa 10 Muharramiin gaafa 10 Ashuuraa isa jedhamu. Gaafa 9 manaa bahanii Ashuuraa ji'a Muharramii gaafa 10 bahrarra cehanii jedhan. Gaafa sana bahrarra cehanii jedhan. Maaltu kana kenna jennaani Nabiin alayhi salaatu wassalaam Madiinaa gaafa isaan galanu ummanni Yahudaadhaan sooman. Jennaan gartanii maaliif soomtu guyyaa kanaa jedhanii gaafatan. Maaliif soomtu jennaani guyyichi kunii jedhan jarri Yahudaa. Yawmun najjallahu fiihi Muusaa alayhi salaam wa qawmahu min Fir'aawnaa. Guyyichi kun guyyaa gaafa Rabbiin Nabi Muusaa ummata isaa wajjiniin Fir'aawnaa jalaa baaseeti. Guyyaa sana Rabbi nagaa nu baase. Nasuumuhu shukran lillah. Rabbii keenya galateeffachuudhaaf soomaa jirra guyyaa kana. Maarri akkana taanaanii nahnu ahaqqu bimuusaa jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nutu Muusaatti ahaqqiidha isin waan qalbiin isin gammadeen itti bultaniitu waan qalbiin isin didaa jirtu. Nu isa waa hundaan Muusaa wajjiniin jirutu isin irratti dhihaataa gaa soomuu qabna nu ummanni muslimaa jedhanii amara nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ashaaba Amra wujuubin qabla fardiyyati Ramadaana. Utuu Ramadaanni dirqaman tahin dura dirqamumaan ajajan sahaabota. Dirqama tahee waggaa tokko soomamee kaanuu yusawwimuuna abnaa'ahum, ijoollee keessan illee soomsisaa jedhaniin, taxawwu'an sunniyyoomaan, ijoolleen dirqamaanii miti. Diinni keenya immoo kanuma qabatee maal jedha? Isin gartanii ummanni muslimaa sabiyyiyyuun soomsiftu jedha. Haadha ta'diib kun leenjisuu jedhama. Abbaan gaariin ilmoo gaariinuma leenjifata firii isaati waan ta'eef. Sunniyyoomaan jaallatamaadha ijoollee keessan soomsisaa jennaan sahaabonni achumaan ilmaan ofii soomsisan. Gaafa ijoolleen boossee nyaataa jecha boossu jedhan wama akka carqii wayii walitti gugguduunfanii itti kennanii taphachiisu, isumaan taphataa rafti ijoolleen illee guyyaa jechuudha. Gaafa bara lammaffaa immoo Shacbaana keessa Ramadaanni dirqama taasifame. Dirqamummaan Ramadaanaadhaa kan inni rasuulatti dhufe alayhi salaatu wassalaam fi Shacbaana. Ji'a Shacbaanaa keessa Ramadaana keessa hojiin itti fufee jechuudha. Durseetti beeksifameetu itti qophaa'amee Ramadaanni jalqabamee jechuudha. Sana booda sunnaatti deebi'ee. Maaltu Ashuuraan sunnaatti deebi'ee. Muharramii gartanii 10, Muharramii 9 ammoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam bara dhufu yoo Rabbi ittiin nagahe gaafa 9s nan sooma jedhanii hawwanii utuun gahin du'an. Kanaaf gaafa 9 soomnee gaafa 10 soomuun caalaadha jechuudha. Gaafa sana shukrii Rabbiitiif soomnaa jechuudha. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة. آياني كون غرتني كيس سادا أما اللي هن إيرة توان تهيف إن شاء الله سغنتا التانوني ولت يودي بني بريد دودا. وصدق الله العظيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.